Harka fuune daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii, akkam jirtan? Ani Badri Yuusufii, oduu ammaaf qabadhee dhiyaadhen isinitti hima. Magaalaa Wacaalee Hargeessatti lammiileen Oromoo qe'eef qabeenya isaan irraa buqqaan beela fi dheebuun hubamaa akka jiran himan. Lammiileen Oromoo kanneen gara Oromiyaatti deebi'uufis qaama isaan gargaaru dhabanii rakkataa akka jiran himanii jiru. Abdusalaam Hasan waan qindeessa qabu. Magaalaa Wucaaleetti ilmaan Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan rakkoo fi jireenya gadadoo keessaa akka jiran dhaga'ame. Ilmaan Oromoo mootummaa naannoo Somaalee Abdii Illeetiin hoogganamuu fi shira Wayyaaneetiin humna addaa naannoo Somaaleetiin dararamanii qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan kaampii makalaakaa Wayyaanee keessatti dararaa hedduu ulfaataa ta'e keessummeessaa akka jiran miidhamtootni naannicha irraa nuti dubbifne Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti komatan. Namootni mooraa waraanaa kana keessatti miidhaa argaa jiran kunniin saba Oromoo waggaa dheeraadhaaf naannoo Somaalee keessa jiraataa turanii fi hojii garaagaraa irratti bobba'uun qabeenya hedduu horan yoo ta'an, namootni kunniin biyyuma isaanii keessatti duula sanyummaa Abdii Illeen isaan irratti bobbaaseen qabeenyi isaan horan hundi harkaa saamamee rakkoo hedduu keessa jirra jechuun dubbatu. Itoofuunis maddeen yeroo ammaas ilmaan Oromoo kaampii waraanaa kana keessatti walitti qabaman rakkoo beelaa fi dheebuu hamaa keessummeessaa kan jiranii fi ijoollee fi daa'imman dhalatuun osoo hin hafin naatoo tokko malee miidhamaa jiru. Kana malees ilmaan Oromoo hedduun reebicha hamaa irraan gahaa kan jiranii fi tarkaanfiin suukkaneessaan irratti fudhatamaa kan jiru yoo ta'u, guyyaa har'aa nama ija keessaa baasanii gara mooraa waraanaatti fidan qabatamaan argineerra jechuun dubbataniiru. Miidhamtoota kaampii waraanaa kana keessatti walitti qabaman kanneen keessaa dubartootni 4 daa'imman dhalattuu waliin miidhamaa kan jiranii fi eegumaa kaampii keessa seenanis dubartiin 2 haala sukkaneessaa san keessatti deettee jirtis jedhan. Jireenyi rakkoo Wacaalee tokko Wacaalee keessa jiru hedduudha. Heddummaatee waan jiru jecha namni hedduutu miidhama guddaa irra jira. Miidhama guddaa irra jiru keessaa namni furmaata nu godhutti jiru jiru, namni as keessa walitti qabamee dhaluutu jira. Dhaleettiin namni heera malee dhaleettiin jira, nama 7 waan ta'u kan dhalee jira. Kalakkuu dhalee ni jira jechuudha. Kalakkuu dhalees ni jira. Ammas nama 2 Hargeessarraa arra seenamee jira. Namni 2 Hargeessarraa inni kan ijji keessaa bahee, namtichi tokko ammas tumamee qulfii irraa fudhatanii dukkaana keessaa bahanii qulfii irraa fudhatanii dhufeetti gabaaf kanaa galchee jira. Namni 2 odoo ijaan arginu namni 2 ijji keessaa baasanii jiru, odoo waa tokko odoo ajjeese ijji keessaa baasanii. Namni 2 immoo dhageetti malee kan argan jiru, namni 2 immoo nu biratti ijji keessaa baasanii nu bira jira. Itti fufuunis maddeen uummatni Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan kunneen gara Oromiyaatti akka galchan gaafatanis, mana keessanitti malee Oromiyaatti galuu akka hin dandeenyee fi yoo kana diddan qabnee humna addaatti isin kennina jechuun nu doorsisaa jiru jedhan. Baqattootni kunneen garuu qabeenyi isaanii kan saamamee fi mana ona keessatti bakka nageenyi isaanii hin kabajamnee fi halkan guutuu manneen isaanii bakka itti tumamaa bulutti manatti deebi'uun kan hin dandeenyee fi qaamni dhimmi ilaalu akka isaaniif dirmatu yaamicha Oromummaa dhiyeessaniiru. Duulli lammiilee Oromoo Jijjiga keessaa qe'eef qabeenya isaan irraa buqqisuu Wayyaanotaa fi Abdii Illeetiin geggeeffamaa jiru ammallee cimee akka itti fufe gabaafame. Barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Jijjigatti argaman irrattis dararaan garaagaraa geggeeffamaa akka jiru gabaafamee jira. Barattoonni Oromoo 5 kanneen dhiheenya kanaa hidhaman 48 keessaa hambifamanii eessa akka geeffames wanni beekame hin jiru. Barattoonni Oromoo 5 kanneen dhiheenya kana hidhaman 48 keessaa hambifamanis hanga ammatti oduun isaanii dhabamee jira. Barattoonni hedduunis haala ulfaataa kana keessatti barachuu dadhabuun gara maatii isaanii deebi'uuf akka dirqaman gabaafamee jira. Barattoonni Oromoo achi buuteen isaanii dhabames Bultii Jiraataa, Awwal Tashitaa, Misgaanuu Magarsaa fi barattoota 2 kanneen maqaan isaanii ammaan baramintu keessatti argama. Barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Jijjigatti barachaa jiran hanga haalli nageenyaa tasgabbaa'utti mooricha keessaa akka gadi hin baane fi kanneen garasitti imaluuf fedhii qaban yeroodhaaf imala isaanii akka rarraasan dhaamsi dabreefii jira. Kan gabaase Usmaan Abdulatiifi. Manni murtii waliigala Oromiyaa Daddachi Bahaa dargaggoota Oromoo mormii bara dabree irratti qabaman irratti murtii dabaalaate. Manni murtichaa galmee Fulbaana 5 bara 2007 torbee tokko dura taa'een dargaggoota 26 irratti murtii hidhaa ganna 2 fi ji'a 6 hanga waggaa 4 ji'a 8 yoo muru, dargaggoota biroo 19 irratti ammoo murtii dabaa bara 1 fi ji'a 6 hanga waggaa 2 fi ji'a 6 murteessee jira. Muhammad Fantaallee gabaasa kana akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Sochii warraaqsa bara dabre taasifameen dargaggoonni hedduun guutuu Oromiyaa aanaa garaa gararraa funaanamanii mana hidhaatti guuramuun ni yaadatama. Baruma dabre mootummaa Wayyaanee waajjira mootummaa gubdani, qindoominaan gurmooftanii yaalii fonqolcha mootummaa raawwataa turtan jechuun qeerrolee aanaa Boosat hedduu mana hidhaatti naqeera. Dargaggoonni hoggura mootummaa gabroonfataa kanaan mana hidhaatti nam'an kunis murtii homaatu osoo hin argatin torbanii torbanitti, ji'aa ji'atti beellama dabarsaa mankaraaraa akka turan maddeen OMN'tti himan. Oolee bulee waggaa booda Manni Murtii Waliigala Oromiyaa Dhaddacha Bahaa dhaddacha Fulbaana 5 bara 2017 taa'een murtee shiraa dargaggoota 45 irratti murteesse. Akka maddeen keenya gabaasanitti murteen kunis kan murteeffame bifa lamaan tahuutu eerame. Dargaggoota kana nama 19 fi nama 26 galmee lamatti qooduun himata banameen murtee murteeffamedha. Bakka aduu Fulbaana kana guyyaa 5 ijoollee 19 murtee irratti dabarsan, oduu ittisa ittisanii oduu biyya hin jiraatin murtee irratti dabarsanii, homaa gaafii malee ni beellama guyyaa barbaadanii dhiyeessanii, guyyaa barbaadanii hambisanii kana godhan. Namoota immoo 26 immoo sa'aatii 7 irratti murtee beeksisuma keessa jecha jarreen hundi isaaniitu murteen irratti dabre. Kanaaf yaada akka kanaa akka kanaatitti biyya jira, seerri hin jiru, akkaataan hin jiru, biyyi hiriiramee rakkoo guddaa guddaarra jira jechuudha. Hundi isaanii ijoollee gosa kun kan murteen irratti kenname ijoollee aanaa Adaamaa of biratti beellama qaxaranii kun kan oboosa qofa. Namni amma siin jedhe gizee tokko nama 19, gizee tokko nama 26 har'a murtee kana irratti kennan yaaduu shanii kana jechuudha. Isaan sababni isaanii jibbitanii mootummaa kana jibbitanii mootummaa irratti taatan kan jedhan namni murtee akkasii jedhaan garuu aduu san murtee guddaa irratti kan himanni isaan jechaa jiru. Jeequmsa uumtanii turkanii waajjira gandaa dhufdanii kaa'amtanii jeequmsa gootanii jedhu jechi isaan murtee irratti kennan kana. Galmeen kunis maqaa dargaggoota lamaa Guddataa Olaanaa fi Girmaa Kormeetiin dargaggoota hafan kaan isaan jalatti tarreessuun himata banamedha. Dhaddachi dabaa Fulbaana 5 guyyaa keessaa sa'aatii 5tti adeemsifame kunis murtee jallataa galmee dargaggoota lakkoofsaan 19 ta'an keessatti baay'ataniif hidhaa waggaa 1 fi ji'a jaharraa jalqabee hanga waggaa 2 fi ji'a 6 akka xiyyeeffannoo abbootii seeraa maqaatti hiree ijoolletiin walirraa jalaan itti murteessan. Murtee kana keessatti ijoollee galmee Guddataa Olaanaa jalatti hiriirantu baay'ata jechuun maddeen ibsan. Dargaggoonni kunis Asabbaa Fiqaaduu, Caaltuu Birraa, Faxxanaa Dachaasaa, Masqalee Kiloolee, Dabalaa Nagaash, Baqqalaa Nagaash, Gaaddisaa Gadaa, Baqqalaa Ida'oo, Damisuu Dhugoo, Ashanuu Lammaa, Gammachuu Dachaasaa, Battee Gammadaa fi Girmaa Kormee fa'adha. Galmee lammaffaan dargaggoota lakkoofsaan 26 ta'anii immoo murtoo dabaa hidhaa waggaa 2 fi baatii 6 hanga waggaa 4 fi baatii 8tti shira mana murtii waliigala Oromiyaa dhaddacha bahaatiin Fulbaana 5 sa'aatii 7tti cubbuun itti murtaa'uu maddeen ifa godhan. Dargaggoota kana keessaa warri maqaan isaanii nu dhaqqabe Alamuu Raggaasaa, Ambassuu Gurmuu, Mokonnon Taliilaa, Lammii Alamuu, Mitikkuu Jaadaa, Tulluu Roobaa, Damisee Yaaddechaa, Tonkoluu Abbooyyee, Baqqalaa Namuu, Shuraa Dachaasaa, Laggasaa Haayiluu fi Alamuu Shuraa fa'aa yoo ta'an, dargaggoota kana keessaas Laggasaa Haayiluu fi Alamuu Shuraa isaan lamaanittuu hidhaan waggaa afur afurii akka itti murtaa'e odeeffannoo nu dhaqqabe ni mirkaneessa. Shirri murtee mana murtii ilmaan Oromoo irratti hoggayyoo geggeeffamu kan bu'uura seeraa fi heeraatiin hin deeggaramne ta'uu maddeen oduu kana nu gumaachan komii dhiheessaniiru. Shira Abdiillee fi Wayyaanetiin lammiilee Oromoo naannoo shanii keessaa buqqifamaniif gargaarsi biyya keessa fi alarraa godhamu cimee itti fufee jira. Haaluma kanaan hojjettoonni mootummaa godina Harargee Lixaa aanaa Habroo lammiilee qe'eef qabeenya isaanirraa buqqa'aniif qarshii 5,000,000 gumaachanii jiru. Abdusalaam Hasan ammas waan qindeesse qaba. Dirmannaan uummatni Oromoo lammiilee Oromoo sababa weerara daangaa Abdiilleen Somaalee keessaa qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'aniif godhamaa jiru cimee itti fufeera. Uummatni Oromoo aadaa walitti dirmachuu fi yeroo rakkoon uumamee wal mari'achuun rakkoo galtee ofirraa qolachuun cimina guddaa kan qabuu fi uummata bifa gurmaa'een rakkoo keessaa wal baasuun seenaa guddaa qabudha. Yeroo ammaas uummatni kun rakkoo shiraa mootummaa Wayyaanee fi Abdiilleetiin uummata Oromoo irraa sabummaadhaan gahaa jiru miira tokkummaatiin wal bira dhaabbachuun waliif tumsaa jiru. Godina Harargee Lixaa aanaa Habrootti hojjettootni mootummaa mindaa isaanii kan ji'a tokko 100% lammiilee Oromoo naannoo Somaalee irraa buqqa'aniif arjoomaniiru. Akka gabaasni aanicha irraa nu dhaqqabe ibsutti, hojjettootni mootummaa aanaa Habroo waajjiraalee garaagaraa mindaa isaanii lammiilee Oromoo weerara Abdiillee fi mootummaa Wayyaaneen shiraa saboota obbolaa lamaan walitti buusuuf xaxameen miidhaan irra ga'eef qarshii miiliyoona 5 ol arjoomaniiru. Hojjettootni aanaa Habroo gochii uummata Oromoo mootummaa Abdiillee fi saboota hidda tokkorraa biqilanii fi seenaa tokko qaban lamaan walitti buusuun faayidaa siyaasaa hin mallee argachuuf raawwatame hedduu kan isaan gaddisiisee fi uummatni Oromoo miidhamtoota isaa gargaaraa jaalalaa fi kabaja saba Somaaleef qabu kan yeroo kamiyyuu caalaa cimsee itti fufuu qaba jedhaniiru. Itti fufuunis maddeen hojjettootni kunneen uummata Oromoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan hanga qubsifamanitti deeggarsa Oromummaa jalqaban cimsanii kan itti fufan ta'uu ibsanii, uummatni Oromoo keessaa fi alaas aadaa wal cinaa dhaabbachuu tanaan duraa qabuun waliif tumsuu qabu jedhan. Xumura irrattis miidhaan uummata Oromoo irra dhaqqabe kun saba faayidaa siyaasaa argachuudhaaf mootummaa Abdii Illeetiin raawwatame ta'uun beekame. Uummatni Oromoo miidhaa uummata Oromoo irraa gaheen miira keessa osoo hin seenin jaalalaa fi kabajaa uummata Oromoo fi uummata Somaalee jidduu jiru cimsanii itti fufsiisuu akka qabaatan dhaamaniiru. Addi Bilisa Baasaa Uummata Ogaadenii fi dhaabbanni mirgoota namoomaa uummata Afaar shira sirni abbaa irree Wayyaanee uummata Oromoo fi Somaalee walitti buusuun xaxaa jiru cimsanii kan balaaleffatan ta'uu ibsan. Walitti bu'iinsi uumames hatattamaan akka dhaabbatuu fi uummattoonni lameen sirna kanarratti waliin akka hojjetan dhaabbattoonni lameen gaafatanii jiru. Yihuun Ingidaa gabaasa kana qindeessee jira. Addi Bilisummaa Uummata Ogaaden haala yeroo ilaalchisuun ibsa baaseen, sirni abbaa hirree mootummaa Wayyaanee uummattoota obboleewwan gidduutti wal dhabbii uumuuf shira xaxaa tureen walitti bu'iinsi lammiilee dhibbootaan lakkaa'aman galaafatee fi hedduus qe'ee fi qabiyyee isaanii irraa buqqise mudachuu beeksise. Wal dhabbii uummata barootaaf nagaa, jaalalaa fi kabajaan waliin jiraataa turan Oromoo fi Somaalee gidduutti qabsiifame kanaaf sababni ijoon walitti bu'iinsa daangaa osoo hin taane, shira sirni abbaa hirree biyyattii qabsoo hawaasichaa dadhabsuu fi umurii aangoo isaa dheereffachuuf xaxaa jirudha jedhe. Sirni mootummaa Wayyaanee saboota biyyattii gidduutti jibbaa fi wal shakkii facaasuun qabsoo gara bilisummaatti taasifamu gufachiisuun adeemsa amaleeffatame ta'us eereera. Uummanni Oromoo fi Somaalee bittaa sirnichaa jalaa ba'uuf yeroo dheeraaf qabsoo taasisaa jiraachuu kan himu ibsi kun, adeemsa kana keessattis miirri wal tumsuu fi waliin jiraachuu hawaasicha gidduu jiru cimaa ta'uu himeera. Fuulduraafis wal dhabbiin uumame shira sirna abbaa hirree mootummaa Wayyaanee ta'uu hubachuun shira kanarraa aanuun galma waloo qabsoo isaaniif tokkummaan dhaabbachuu akka qaban waamicha dhiheesse. Wal dhabbiin uumame hatattamaan akka dhaabbatu, hawaasni akkuma duraanii kabajaa fi jaalalaan akka waliin jiraatu, dhaabbileen siyaasaa fi dhaabbileen hawaasaa akkasumas hayyoonni uummattoota lameenii qindoominaa jiru cimsuun rakkoo uumame hatattamaan furame qabsoon sirnicha irratti yeroo gamaraan taasifamu akka finiinuufis waamicha dhiheesseera Addi Bilisummaa Uummata Ogaaden. Hawaasni addunyaas yakka waraanaa fi yakka namoomaa sirni TPLF'n hoogganamu hawaasa biyyattii irratti raawwataa jiru kana dura dhaabbachuun itti gaafatamummaa akka fudhatu gochuu akka qaban hubachiiseera. Gama biroon, dhaabbanni mirgoota dhala namaa uummata Affaar wal dhabbii uumameen lubbuu dhalattoota Oromoo fi Somaalee dabarteef gaaddii cimaan kan itti dhaga'ame ta'uu ibseera. Pirezidantiin dhaabbata mirgoota dhala namaa uummata Affaar Miister Gaas Ahimad ibsa ba'een akka eeranitti, humni addaa poolisii Somaalee meeshaa mootummaan Wayyaanee uummattoota gidduutti ittiin walitti bu'iinsa uumuuf ta'e jedhee hundeeffate keessaa isa tokkoo fi kanaan duras ergama wal fakkaatuuf itti dhimma ba'aa turedha jedhan. Shirri sirna abbaa hirree mootummaa biyyattiitiin waggoota 26 darbaniif sabaaf sablammoota biyyattii gidduutti xaxamaa ture dammaqinaan irratti hojjetamuu dhabuun gaaga'ama lubbuu dhaqqabsiisuu itti fufeeras jedhan. ይሄ የሱማሌ ልዩ ኃይል ተብሎ የሚጠራው አካል ከአሁን በፊትም በተለያዩ አካባቢዎች ሆን ብሎ ለግጭት ወያኔ የፈበረካቸው አንዱ ኃይል ነው። ይህ ኃይል ሆን ተብሎ ቲፒኤልኤፍ በሚፈልግበት መንገድ መጀመሪያ ህዝብን ከህዝብ ጋር በማጋጨት ራሱ ሸምጋይ በመምሰል የሚፈጽመውን ደባ ሁላችንም የምናውቀው ነው። Qaamni humna addaa poolisii Somaalee jedhamuun beekamu qaamolee sirni Wayyaanee ta'e jedhee hawaasattiin walitti buusuuf bakka garaagaraatti hundeesse keessaa isa tokkodha. Humni kun ergama Adda Bilisa Baasaa Uummata Tigraay fudhachuun hawaasa walitti buusuuf hojii hojjetu hundumti keenyayyuu kan beeknudha. Shirri sirna Wayyaaneen xaxamu kun akka milkaa'u kan taasise ammoo dursinee sirriitti irratti hojjechuu dhabuu keenyadha. Gama rogeeyyiitiinis ta'e gama dhaabbilee siyaasaatiin, akkasumas gama garee mirgoota dhala namaatiin walta'insaan shira kana cicciruu irratti hojjechuu dhabuun keenya rakkoon wal fakkaatutti fufiinsaan akka mudatu taasiseera. Wayyaaneen karoora walitti nu buusu yeroo qabatee dhufutti nummoo faallaa karooraa kanaa kan tokkummaa keenya jabeessu hojjechuu dhabuun hanqina keenya isa ijoodha. Osoo wal taanee shira sirnichi xaxu irratti hojii hawaasa keenyaaf hubannoo uumuu hojjenne wal dhabbeen uumamee dhumaatiin kana fakkaatu hawaasa nagaa hin mudatu ture amantaa jedhuun qaba. Fuulduraaf walta'insaan hojjechuun sirna hawaasa biyyattii gidduutti garaagarummaa uumuun barootaaf walitti buusee umurii aangoo isaa dheereffachuu irratti fuulleffate irratti hojjechuun murteessaa ta'uu ibsaniiru. ሁለት ነገሮች ነው ያለን አማራጭ። አንደኛ በጋራ ሰርተን ይህንን ስርዓት እርስ በራሳችን የሚያጋጨንን፣ የሚገለንን፣ የሚያስረንን ስርዓት በጋራ ገርስሰን በኢትዮጵያ ውስጥ ሰላም፣ ዲሞክራሲ፣ እኩልነት የተከበረባትን አገር መመስረት። Amma filannoon qabnu waa lamadha. Inni tokko waltaanee hojjennee sirna walitti nu buusu, nu ajjeesuu fi nu hidhu kana tokkummaan kuffisuun biyya nagaa, diimokiraasii fi walqixxummaan keessatti dhugoomte uumuu yoo ta'u, inni lammaffaan ammoo akkuma amma jirrutti miira faffaca'een deemnee dararaa fi gabrummaa hawaasa keenya irra ga'aa jirutti umurii dheeressuudha. Sirni mootummaa wayyaanee walitti nu buusuu fi nu faffacaasuuf malee nu tokkoomsuuf takkaallee hojjetee hin beeku. Hawaasichi wal dhabbee uumame karaa nagaa fi akkaatuma aadaa waliin jireenyaa barootaaf horateen furate tokkummaan hiriiruun shiraa sirna abbaa hirree biyyattii fashalsuu akka qabuufis waamichi dhihaateera. Addi bilisummaa uummata Ogaaden haala yeroo ilaalchisuun ibsa baaseen sirni abbaa hirree mootummaa wayyaanee uummattoota obboleewwan gidduutti wal dhabbee uumuuf shira xaxaa tureen walitti bu'iinsi lammiilee dhibbootaan lakkaa'aman galaafatee fi hedduus qe'ee fi qabiyyee isaanii irraa buqqise mudachuu beeksise. Wal dhabbee uummataa barootaaf nagaa, jaalalaa fi kabajaan waliin jiraataa turan Oromoo fi Somaalee gidduutti qabsiifame kanaaf sababni ijoon walitti bu'iinsa daangaa osoo hin taane shira sirni abbaa hirree biyyattii qabsoo hawaasichaa dadhabsuu fi umurii aangoo isaa dheereffachuuf xaxaa jiru jedhe. Sirni mootummaa wayyaanee saboota biyyattii gidduutti jibbaa fi wal shakkii facaasuun qabsoo gara bilisummaatti taasifamu gufachiisuun adeemsa amaleeffatame ta'us eereera. Uummanni Oromoo fi Somaalee bittaa sirnichaa jalaa ba'uuf yeroo dheeraaf qabsoo taasisaa jiraachuu kan himu ibsi kun adeemsa kana keessattis miirri wal tumsuu fi waliin jiraachuu hawaasicha gidduu jiru cimaa ta'uu himeera. Fuulduraafis wal dhabbeenii uumame shira sirna abbaa hirree mootummaa wayyaanee ta'uu hubachuun shira kanarraa aanuun galma waloo qabsoo isaaniif tokkummaan dhaabbachuu akka qaban waamicha dhiheesse. Wal dhabbeenii uumame hatattamaan akka dhaabbatu hawaasni akkuma duraanii kabajaa fi jaalalaan akka waliin jiraatu dhaabbileen siyaasaa fi dhaabbileen hawaasaa akkasumas hayyoonni uummattoota lameenii qindoominaa jiru cimsuun rakkoo uumame hatattamaan furame qabsoon sirnicha irratti yeroo gamaraan taasifamu akka finiinuufis waamicha dhiheesseera. Addi bilisummaa uummata Ogaaden. Hawaasni addunyaas yakka waraanaa fi yakka namoomaa sirni TPLF'n hoogganamu hawaasa biyyattii irratti raawwataa jiru kana dura dhaabbachuun itti gaafatamummaa akka fudhatu gochuu akka qaban hubachiiseera. Gama biroon dhaabbanni mirgoota dhala namaa uummata Affaar wal dhabbee uumameen lubbuu dhalattoota Oromoo fi Somaalee dabarteef gaaddee cimaan kan itti dhaga'ame ta'uu ibseera. Pirezidantiin dhaabbata mirgoota dhala namaa uummata Affaar Miister Gaas Ahimad ibsa ba'een akka eeranitti humni addaa poolisii Somaalee meeshaa mootummaan wayyaanee uummattoota gidduutti ittiin walitti bu'iinsa uumuuf ta'e jedhee hundeeffate keessaa isa tokkoo fi kanaan duras ergama wal fakkaatuuf itti dhimma ba'aa turedha jedhan. Shirri sirna abbaa hirree mootummaa biyyattiitiin waggoota 26 darbaniif sabaaf sablammoota biyyattii gidduutti xaxamaa ture dammaqinaan irratti hojjetamuu dhabuun gaaga'ama lubbuu dhaqqabsiisuu itti fufeeras jedhan. ይሄ የሱማሌ ልዩ ኃይል ተብሎ የሚጠራው አካል ከአሁን በፊትም በተለያዩ አካባቢዎች ሆን ብሎ ለግጭት ወያኔ የፈበረካቸው አንዱ ኃይል ነው። ይሄ ኃይል ሆን ተብሎ ቲፒኤልኤፍ በሚፈልግበት መንገድ መጀመሪያ ህዝብን ከህዝብ ጋር በማጋጨት ራሱ ሸምጋይ በመምሰል የሚፈጽመውን ደባ ሁላችንም የምናውቀው ነው። Qaamni humna addaa poolisii Somaalee jedhamuun beekamu qaamolee sirni wayyaanee ta'e jedhee hawaasattiin walitti buusuuf bakka garaagaraatti hundeesse keessaa isa tokkodha. Humni kun ergama adda bilisa baasaa uummata Tigraay fudhachuun hawaasa walitti buusuuf hojii hojjetu hundumti keenyayyuu kan beeknudha. Shirri sirna wayyaaneen xaxamu kun akka milkaa'u kan taasise ammoo dursinee sirriitti irratti hojjechuu dhabuu keenyadha. Gama rogeeyyiitiinis ta'e gama dhaabbilee siyaasaatiin akkasumas gama garee mirgoota dhala namaatiin walta'insaan shira kana cicciruu irratti hojjechuu dhabuun keenya rakkoon wal fakkaatutti fufiinsaan akka mudatu taasiseera. Wayyaaneen karoora walitti nu buusu yeroo qabatee dhufutti nummoo faallaa karooraa kanaa kan tokkummaa keenya jabeessu hojjechuu dhabuun hanqina keenya isa ijoodha. Osoo wal taanee shira sirnichi xaxu irratti hojii hawaasa keenyaaf hubannoo uumuu hojjenne, wal dhabbiin uumamee dhumaatiin kana fakkaatu hawaasa nagaa hin mudatu ture amantaa jedhuun qaba. Fuulduraaf walta'insaan hojjechuun sirna hawaasa biyyattii gidduutti garaagarummaa uumuun barootaaf walitti buusee umurii aangoosaa dheereffachuu irratti fuulleffate irratti hojjechuun murteessaa ta'uu ibsaniiru. ሁለት ነገሮች ነው ያለን አማራጭ። አንደኛ በጋራ ሰርተን ይህንን ስርዓት እርስ በራሳችን የሚያጋጨንን፣ የሚገለንን፣ የሚያስረንን ስርዓት በጋራ ገርስሰን በኢትዮጵያ ውስጥ ሰላም፣ ዲሞክራሲ፣ እኩልነት የተከበረባትን አገር መመስረት። Amma filannoon qabnu waa lamadha. Inni tokko wal taanee hojjennee sirna walitti nu buusu, nu ajjeesuu fi nu hidhu kana tokkummaan kuffisuun biyya nagaa, diimokiraasii fi walqixxummaan keessatti dhugoomte uumuu yoo ta'u, inni lammaffaan ammoo akkuma amma jirrutti miira faffaca'een deemnee dararaa fi gabrummaa hawaasa keenya irra ga'aa jirutti umurii dheeressuudha. Sirni mootummaa Wayyaanee walitti nu buusuu fi nu faffacaasuuf malee nu tokkoomsuuf takkaallee hojjetee hin beeku. Hawaasichi wal dhabbii uumame karaa nagaa fi akkaatuma aadaa waliin jireenyaa barootaaf horateen furate tokkummaan hiriiruun shiraa sirna abbaa hirree biyyattii fashalsuu akka qabuufis waamichi dhihaateera. Egaan daawwattoota keenya, oduun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa ammaaf isiniif qindeessine isa hanga ammaa dhageessan ture. Qophiilee keenya hafan waliin akka turtan gamanumaan isin afeeraan gara kiyyaan nagaatti hin jira.